بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, baga nagahan jiraattanii. Barnoonni keenya ka har'aa kitaaba tawxiidaa yookaan kitaaba aqiidaadha. Darsii meeqaffaati? Sadaffaa, ustaaz. Hayye, darsii yookaan barnoota isa sadaffaa barataatiin hin jirra jechuu. Barnoota isa sadaffaa kana keessatti أهمية التوحيد وفضله. أهمية التوحيد، barbaachisummaa yaachisummaa tawxiidaatii fi fadli isaa dubbanna jecha. Fadli jechuun sadarkaa inni qabu, sadarkaa tawxiidni qabu, hagam takka tawxiidni kun barbaachisaa ilma namaatiif tahee fi akkasuma gartanii fadli isaa, bu'aa isaa, sadarkaa inni qabu kanarraa dubbanna jechuu guyyaa har'aa. Tokkoffaa، التوحيد أعظم أركان الإسلام. توحيدni irra guddaa arkaana islaamaati. Arkaanan islaamaa keessaa inni guddaan ol aanu, sadarkaan duraa tawxiida jecha. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله jennaa miire, innin suni توحيد jedhama jecha. Lammaffaa، التوحيد أهم المهمات وأول الواجبات. توحيدni أهم irra yaachisaa المهمات waan nama yaachisuuti، وأول الواجبات dura dirqamoota hundaati. Waan dirqama ta'e hunda, waan nama yaachise hunda mata dureen isaa, waan nama yaachisu jechuun kan namni hojjatuu qabu, kan namni gartanii baruu qabu, kan namni irraa itti hojjatuu qabu tawxiida jechuu. Sadaffaa، العبادات gabrummaan yookaan cibaadaan namni rabbiin gabbaru لا تقبل hin fuudhamtu, hin fuudhamtu إلا بالتوحيد tawxiidaan malee hin fuudhamtu. Yoo tokkochummaa rabbii qabaate malee abbichi ibaadaa hojjatu suni cibaadaan isaa irraa hin qeebalamtu jechuu. Nama mushrikaa tokko cibaadaan isaa haga fedhe yoo inni dalagee, haga fedhe yoo inni dalagee itti gartanii miidhame, irraa hin qeebalamtu jecha yoo inni tawxiida hin qabaatin. Yoo inni tawxiida hin qabaatin. Maaliif ree? Kuni sadarkaa tawxiidni qabu nutti hima jechuu. Sadarkaa tawxiidni qabu nutti hima jechuu dubbiin kun. بارك الله فيكم. Tole, akkasuma afraffaa، التوحيد tawxiidni yookaan tokkochummaan rabbii kuni, tokkochummaan rabbii kuni سبب في الأمن sababa namaa taya، في الأمن nagaya، والاهتداء qajeelluma، في الدنيا والآخرة duniyaa fi aakhiraatti illee sababa qajeellumaa, sababa nagayaa namaa taha duniyaa fi aakhiraatti illee tawxiidni jecha. Namni tawxiida qabu nagaya argata, namni tawxiida qabu ni qajeela, rabbiin olaane karaa gaariitti isa qajeelcha jechuu. Nama tawxiida qabu duniyaatti illee aakhiraatti illee, aakhiraatti jaannata rabbii argachuudhaan. Shanaffaa، التوحيد توحيدni سبب دخول الجنة sababa jannata rabbii seensaa namaa taya، والنجاة من النار ibidda jahannamirraa sababa ittiin nagaa bayan namaa tahaa jechuu tawxiidni. Rabbiin ol aane tawxiida nuuf haa kennu. إذن namni tawxiida qabu jaannata rabbiillee ni gala, sababa tayaaf, adaaba rabbi jalaallee najaa bayuu sababa tayaaf jecha. Hattaa yoo ibidda jahannam keessa seenillee. Asirratti qalbii isaa bakka tana. Macsiyaa hojjatee sababa macsiyaatiin yoo ibidda seenillee warri tawxiida qabu haga dilii ufiisan qofa gubatanii erga kanaa jahannamiin keessaa bayan jechuu. Jahaffaa التوحيد توحيد نجاة من كروب الدنيا cinqaalee duniyaa irraa nagaya bahuu namaa taha. Najaatun najaa bahuu namaa taha min kurabi duniyaa cinqaa duniyaatii fi wal aakhirati cinqaa aakhiraa jalaallee hattaa dukkana qabrii keessatti illee gaafiin awwala isa gaafatan tawxiida irraayi. Man rabbuka jedhaniin, rabbiin kee eenyu jedhaniin, kun tawxiida jecha. Maa diinuka jedhaniin, kun tawxiida jecha. Wamaa nabiyyuka jedhaniin, kun tawxiida jecha. Laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullahi keessatti dhumata. Idan aakhiraa wayta hattaa qabrii seenanillee wayta guyyaa qiyaamaa achi dhaabatanillee nama tawxiida qabu rabbiin herreegnillee itti laafa jecha. Hayye nama tawxiida qabu rabbiin herregallee itti laaffisa. Fasawfa yuhaasabu xisaaban yasiira herrega gartanii laafaa herregama jedhe rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala. Tole torbaffaan التوحيد توحيدني هو الحكمة من خلق الإنس والجن. حكمان ilmi namaatii fi jinniin uumamteef isa kana jecha. Wanni jinnii fi ilmi namaallee uumameef maaliif ree? Tawxiida kana rabbiin tokkochoomsanii ibaadaa isaa asmaa'aa fi sifaata isaa tokkochummaa rububiyyummaa isaa keessatti rabbii isaanii haa gabbaraniif jecha. Kanaaf ilma namaallee jinniillee uumee jechuu rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala. Waliigalatti darsii teenna ta'arraa irraa wanni nuti hubannu maal yoo jettan tole daqiiqa barnoota keenna ka har'a baranni kanarraa waliigalatti wanni nuti hubannu maa inni yoo ka jettan taate tawxiidni waan ilmi namaa hundi isaaf uumame yookaan ilmi namaa hundi wanni uumameef tawxiida kana tahuu irraa hubanna jechuu. Baarakallaahu fiikum. Akkasuma isinii mul'ataa jiran itti fakkaate. Irraa bu'eera barsiisaa. Okay, irratti isinii deebisa daqiiqa. Isinii dhufee amma? Ayye. Barbaachisummaa tawxiidaa barannee barbaachisummaa tawxiidaa barannee tawxiidni hagam takka gartanii barbaachisaadha isa jedhu barannee tawxiidni tokkoffaa irra guddaa utubaa islaamaati jennee tawxiidni irra guddaa utubaa islaamaati jenneetinin baranne. Hay Irraa isin jalaa bu'e fakkaata. Daqiiqa. Okay, amma isinii dhufee jira. Har'a wanni baranne barbaachisummaa tawxiidaa fi sadarkaa isaati. Tokkoffaa irratti irra guddaan utubaa islaamaa tawxiida jenneetiniin baranne. Irra guddaan utubaa islaamaa tawxiida jennee baranne. Lammaffaan dirqamoota keessaa isa duraati jennee barannee, waan dirqama ta'e ka Rabbiin namarratti dirqama godhe keessaa irra guddaan tawxiida kana jennee barannee. Sadaffaan ibaadaan tawxiida malee hin qeebalamtu jennee barannee. Afraffaan duniyaa fi aakhiraatti illee sababa qajeellumaa fi nagayaa namaa taha jennee barannee. Shanaffaan sababa azaaba jalaa bahuu fi jaannata galuu namaa taha jennee barannee. Jahaffaan cinqii duniyaa fi aakhiraa jalaa bahuu sababa namaa taha jennee barannee. Torbaffaan sababni ilmi namaa fi jinnilleen uumamaniif tawxiida kana jennee baranne jecha. Idan bu'aan tawxiidaa bu'aa guddaa jecha, barbaachisummaan isaallee barbaachisummaa guddaa jecha. Haala kanaan tawxiida ahammiyyaa isaa beeynee itti fayyadamnee bu'aa irraa buufachuu qabna. Rabbii keenya tokkochoomsineetiniin isa gabbaruu qabna. Rabbiin ol aane warra gartanii bu'aa irraa buufatu nu hundaahuu haa taasisu. وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسنين جدا درسي تينا اتئانتون هقا والتدي بنتي أرآف درسين تينا أسمتي دمتي نجاه ربي كيسا جرادنا.